Ol ka'i gad taa'ii siin jedha. Ila akkanatti ilaal. Akkanatti. Boqqoolloo harka lamaanii qabadhu. Dafi dafi. Lamuu hin hatu. Lamuu hin hatu jedhe. Lamuu hin hatu jedhe. Maal ta'e qara? Hatta gammachi? Maal isa chisire? Rakkoo. Rakkoo. Maal rakkatte? Maal si rakkise moo? Kanaan dura moobala si kafalchiise si kafalchiise moo si hin kafalchiifne moobala nama hatte? Birri meeqa kafalte beektaa? Birri meeqa kafalte beektaa? Meeqa 2000 kafalteemi? Amma maatti deebitee hatte reete? Osoo osoo amma akkanatti boqqolloo kana waliin fuunee waajjira poolisii si geessine meeqa akka si murtaa'u beektaa? Meeqa si murtaa? Yoo xiqqaate waggaa 2 si murtaa yoo xiqqaate. Amma achi lammata kan Amma achi hatta? Dafi deemish. Dafi. Dafi deemi. Deema malee. Deemi. Maa huccuu nama hin citan jiraattu? Deemi. Fidadhu tolchi. Fidadhu. Deemi. Qaldiin akkasii hin jiru. Wanni waan namaa nyaata. Deemi. Zoor akkasii taas. Buddeena dhooftee. Zoor zoor zoor. Zoor dafi. Buddeena dhooftee hin jiru. Maa buddeena dhooytan jiraattu ati? Amma ganda kana keessaan badda beek. Ganda kana keessaa si ariinaa ila sa'aatii as keessaa si baafne irraa ganda magaalaa ganda kana keessa si agarre yoo hatuu barbaadde gandi biraa deematti malee asitti natu. Amma siyaaraa. Kanaayyuu buna oofaa baatee hin beekna bakka itti galchu maraa. Boqqolloo lafa kaayiti. Ilin boqqolloo lafa kaayi. Mataa harka lama mataa akkana qabadhu. Akkanatti gaad ol jedhu. Boqqolloo lachuu lafa kaayi. Akkana qabdee laal. Qabsiisi. Akkana qabdee. Lamuu Gaad. hin hatu. Lamuu wayita ol ilil sitti hima wayita ol kaatu lamuu jette. Wayita gad deebitu hin hatu jette. Kayi. Qabadhu. Jedhi jedhi. Harma qabadhu. Mataa qabadhu. Qabadhu. Gattai. Hin hatu. Lamuu Gattai. ishi. Jedhi akkasitti gisee 50 lakkadhu. Ol kaa'i gattai. Ishi. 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 Kai kai. Kaa'i. Wayita hattu akkana jedhu. Maa duraan awwalamaa. Jedhi jedhi. Koo kaa hojjettu. Ishi. Jedhi jedhi. Jedhat. Daf. Ishi. Kun akkasii takkaraa laafanii jiru. Ishi. Qaldiin akkasii. Daf daf. Daf. Maaltu shaachise nuti takka takka amma. Lammata lammata inni akkana jettee. Daf daf. Jedhan. Kootu akkana qabadhan. Daa'ima koo nyaachisuudhaafan abbaan harkatti gatee deeme qansiraan hojjedha. Birrii nan qansiraadhaan hojjedhu na gahuu dinnaan jettee dhaggeeffadha. Okay, ijoollee daa'ima meeqa qabdaati? Ijoollee lama qaba. Ijoollee lama qabda, ijoollee kee waan nyaachistu dhabdee boqqolloo muka lama cabsattee jennaan akka sana si godhanii? Qaama seeraati moo abbaa boqqollooti? Qaama seeraati. Mana hidhaa si geessaniiru? Ee mana hidhaatiin na geessanii. Erga mana hidhaa si geessanii si geessuun jaraan oollee maaf akkas si godhanii ka jedhu seerri immoo mabil isaan si baase seerri immoo akkamitti si gadhiise? Abboo kana bitu ofirraa bakka irra badhe jedhee na gadhiisan malee badhaatumaanii na gadhiisan iyyumaan. Okay, ijoollee kee waan. Akkas kama kana fakkaata. Miira keessa dagalchee viidiyoon kuni haati tokko yoo rakkatte beeloftee ustaaz dubbadha. Viidiyoo kee dhaggeeffadheera. Kalas ustaz hin boo'inaa. Namni waan fedhe haa ta'u haati kuni rakkadheeni viidiyoon mul'ataara. Amma wanti gabaabaa tokko haadha kana akka isheen gargaaramtuu fi fidi an akka dhuunfaa kootti ituu ilma namaa miti ta'eeti seexannuu jechuudha. Seexanni nama fakkaattee dhuftee ilmoo kooti na jalaa rakkatee naaniin waan inni nyaachisu dhabeetu jettee maqaa haadhummaa sanatti natti dhaga'ama natti akka dhuunfaa kootti. Seexana caalaa diinni namaa jira. Diinni ilmoo namaa hin jiru isaa. Garuu jechuun ituma hanna ta'eeti ituma hanna guddaa qotiyyoo tatame sangaa tatametu ta'e Safety namaaf miidiyaatti hin baafamu. Safety namaaf viidiyoon hin waraabamu. Namni kun ituu hannichi hanna guddaayyuu ta'e jechuudha. Miidiyaatti waraabamu dhorkaadha akkuma seera biyya sanaattu. Hin danda'amu safety nama sanaaf. Sababiin namni kun maatii qaba, boor jireenyi isaa jijjiiramuu danda'a. Boorillee namni kun jijjiiramuu danda'a. Garuu kun nan rakkadhe, nan dhabe. Ilmoo koo waan hin nyaachisu dhabe. Kanaafidha rakkina akkas na godhe jennaan haadha kana jilbeeffachiisee waan kana godha. Jechuun qaamni mootummaa ituu waan kana ilaalu amma yoonaatti namni kun to'annoo seeraa jala hin galle taanaan sirrii miti. Kun wanta nama jibbisiisudha. Wanta addunyaan namatti kolfudha. Waan addunyaan namatti kolfudha. Nageenyi fi kabajni uummata Itoophiyaa hundaaf isiniif mala. Kanaan wal qabatee dhimma harmee sarbamni mirga namoomaa irratti raawwate aadde Masarat Abdurrazaaq Araddoo kan jedhamtu asuma aanaa Dalloo Mannaa ganda Cirrii keessatti yakki kun irratti raawwate, yakki seeraan ala to'atamuu fi sarbama mirga namoomaa qaama poolisii koominitii ganda Cirrii aanaa Dalloo Mannaa miseensa ganda koominitii ganda Cirrii kan ta'ani obbo Muzayyaan kan jedhameenin kan irratti raawwatame waan ta'eef, kanaan wal qabatee hawaasni Itoophiyaa kan biyya keessaa fi biyya alaa jiru hundiniyyuu karaa miidiyaatiin sarbama mirga namoomaa harmee keenyatti raawwate kana balaaleffachuudhaan tattaaffii fi carraaqqiin qaama kanas eeruu kana nuun gahuu keessanii kan dinqisiifatamudha. Kuni qaamni yakka qaamni kamiyyuu seeraa gadi waan taateef qaamni seeraa ol ta'e kan hin jirre taachuu gamanumaan waajjirri abbaa alangaa aanaa Dalloo Mannaa kallattimaan isinii ibsuu yaala. Kanaan wal qabatamee shakkamaan gocha kana raawwate yeroo ammaa kana to'atamee to'annoo waajjira poolisii aanaa Dalloo Mannaa irratti kan argamu. Nutis galmee shakkamaa kanaa eeruu fi wantoota barbaachisan hunda qindeessinee hanga adabbii isaa fi fakkaattota isaa barsiisu mirga namoomaa fi sarbama mirga kamuu tiksuun gahee keenya waan ta'eef, kanaaf cimsinee isin galateeffannaa. Kana dammoo cimsinee akka adabbiif dhiyeessinee murtii isaa fi fakkaattota isaa barsiisan kenninu abdii qabna. Gamanumaan waajjirri abbaa alangaa aanaa Dalloo Mannaa hordoftoota yookaan fayyadamtoota miidiyaa yookaan hawaasa bal'aa Itoophiyaa fi kan biyya keessaa fi biyya alaa jirtan hundaaf carraaqqii fi tattaaffii sarbama mirga namoomaa kanarratti isin taasiftaniif galata guddatti isiniif mala. Waajjirri abbaa alangaa aanaa Dalloo Mannaa haqa harmee kanaa haqaaf haqaan hojjetee kan mirkaneessu taachuu gamanumaan waadaa isinii seenna. Galatoomaa, horaa bulaa, deebana. Allah keeti. Kanaafuu wanni dhufu hin jiru jechuu kooti. Balaayi, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa, nagaa. Maaltu deemaa jira? Xiqqoo xiqqoo gurra numa baatee share natti godhaniitu maal dhufe? Fayyaa keessanii gaa? Fayyaa keenya maali, tokko quufaan lafa gahee taa'ii. Itti nuu kennuu dandeessaa? Mucayyoo to'atanii taranii Numaraa to'atanii ba. Amma to'annoo jala ture. To'annoo jala jirra. Xiqqoo dubbanni hedduu nu qaree isinii dawwale malee to'annoo jala jirra ba. Amma qabamtanii tochuudha hundi keessaniyyuu. Bakka qabamneef. Okay, isin bira jirure? Nu bira hin jiranii, qabamnee nu deemu jiran bira waajjira poolisii. Hunda nama meeqa isin? Nu nama afur moo nama shan. Isinis ilmaanii wajjin deemaa jirti jechuudha. Waliin deemu jira. Okay, rakkoon maali? Maal osoo nutti himin maal dalaydanii, warra gandaa beeksisuun qabdanii nu jedhanii nu hidha. Haa, deeggarsa moo? Deeggarsa kanayyuu wanni mucaa amma hidhame sanillee akkamitti osoo nutti himin waan kana gootanii nu jedha. Mucaa isa hidhame haa, poolisichi maa isan hidhame moo? Ee. Haa, gandatti beeksisuu qabdu turtani jedhanii? Ee, akkasuma jedha. Okay, dogoggora keenya. Galee akka gootu warra gandaa bilbila erguu dandeessu? Amma silkii nurraa fudhattee bara silkii ittiin dalagaa jirru nurraa fudhattee, silkii biraa kan harkaa qabuun isinii dawwalu jira. Bilbila nu erguu hin dandeessu? WhatsAppiidhaan bilbila jaraa kan gandaatii fi kan nageenyaa. Kanuma namicha san isin qabee deemu. Kan nama isin qabee. Mee namicha kan namicha nu qabee isinii ergaare. Ee dafii naa erge rakkoon qabu nagaadhuma taasofna. Abshir. Ani tanaasaa shimube. Dhageessee. Ilaa mube dhimmicha akkam ta'e beektu laa dhimmicha isinitti hima. Ani sharri isa akkanaa kana hin beektanu isin mubaarak. Warri gandaa kuni ilaa seerri Finfinneetti inni Finfinnee badaan jabaatu gadi bu'a. Jim godinatti aanaatti gandatti seerri inni gandaa aalam addunyaa irra hin jiru bro. Hojii milishaa nama guutu aalam addunyaa irra hin jiru. Badaa cima seerri gara gaditti. Si galee waa hunda humnaa ol godhu waan ta'eef. Kanaaf adabaan haasa'amoonni akkanaa. Hin amansiifama rakkoo isaaniitiyyuu itti himama. Akkana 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 waan ta'eef rakkannaan akkana godhaa. Otoo dhaggeeffadhu abdii. Waraabnee kaane utuu nutti hin himin maaltu gaaraa gadi qabu gurbaan qabame akka inni hidhaa galu gootanidha. Maal jenna nageenyi? Sitti maa waanan jedhee kan waan biraan jedhan seera alama irra hin jirretu ta'a achitti hin jedhe bar. Kanaaf kan ammoo isin hin beekan nuti itti dawwala. Mubee amma dubbiin maali beekta amma dubbiin akkuma amma abdiin jedhe sani. Anillee amma Facebookaan viidiyoon hojjanne beekta dubbiin Facebookaan an hojjannaan gizema san argan jarri. An koottaa jedhee live. Amma arganiitumaan dhufan ijoolletti. Dhufanii ijoollee fuudhanii deeman. Amma walumaa galatti falli maali beekta? Namoota kana maqaa isaanii maqaa sirriitti amma yoo amma isaan jedhan san namni viidiyoo waraabu yoo jiraate rakkoo hin qabu. Ijoolleen gadhiifamanii ijoolleen kun yakka hin dalayne haadha ta'e bira dhaabbatanii hawaasaatu waamee haadha ta'e nuu fidaa jedhee malee isaan waan balleessine kun ammoo yakka ta'uu hin danda'u. Rakkoon takka hin jiru dubbii mucattii kana haadha ta'e na tana internationalidha amma haga araat kiiloo dirasiititti waan mootummaan amma beekedha. Uummata akka hin taatu ijoolleen. Wanni guddaan amma nuti namoota kan akkamitti beeknaa fi maqaa namootaa san viidiyoo ammati waraabde san maqaan isaanii nama sirrii fi bulchiinsi kuni naannoon itti jarri qabamte kuni sirriitti adda baafachuu qabna. Kanarratti dalaguu qabna abdii. Elaamee Dhugaa dubbachuu yoo ta'e. Akkanan jedhaa tokko dhiifamaa wajjin abdii. Ustaaz Saad. Ustaaz Saad. Ustaaz Saad. Mee bilbila bulchiinsa gandaafaa fudhaati nageenyafaa fudhaati naannoo sana. Bilbiltuu bilbiltuu. Wayyuu. Mubee salphaadha dhimmichi bara amma kana hunda ulfaataa amma kun. Ee yaala qoyaa yaalanu namni. Ganda yoo nama nama la bilbila achii qabu yoo arganne mee haa yaallu. Tole. Kana la. Mubee. Wayye wayye abdii dubbadha amma dubbadha. Ilaa wanni ati beekuu qabdu warri gandaa. Bilbila kaa fuudhamee cufameera kanaaf an jedhe abdii koo dubbadhu kaa. Alaa Aleeksiin itti dawwali Aleeksiin nuu fidi yookiin silkii eenyu naa fidda beekta silkii abbaa alangaa sana maal godhu bilbillee abbaa alangaatti himama dhibbi kun abbaa alangaatti quba qabsiifamee ka'ee ijoollee sakandii tokkoof wajjin turan Aleeksiin naa dawwali naa fidi yookiin silkii abbaa alangaa fuudhi naa kenni ittan dawwalaan. Abbaa alangaatti bilbillee kunoo ijoollee akkana nyaatatti binna innee duriidhuma digdama digdama walitti guuraa fiituu jirru gandatu hin beeksi maaliif kana gootan jedhamanii qabamanii lama laa. Ilaa fi ilaameedhaan deemama haasaa haasaa milishaaf warra gandaa adabaan deemama. Taa jennaan taa'u qubbannaan qubbanuudha beebi. Si galee wallahi mirreenno tisaas no. Kanaafuu itti bilbillee taasofna silkii abbaa alangaa sana fuudhii naa fidi. Abbaa alangaa immoo amma jalatti dawwala waan ta'eef poolisiitti dawwala abbaa alangaa jalatti dawwaluu hin danda'u poolisiitti dawwala poolisiin immoo jara bulchiisaaf nageenyaatti dawwala jechuudha. Adeemsa qaba. Nagaamaa isa galeen koo.